Hoggantoonni fi hojjettoonni waajjira muummee ministeeraa fi dhaabbileen waamamtoota godina Arsii Lixaanaa Siraarootti argamuun biqiltuu dhaabaniiru. Ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa Dr. Laggasaa Tulluu aanaa Siraarootti argamuun biqiltuu ashaaraa magariisuu akka lammii tokkootti isaan irraa eegamu eega dhaabanii booda dubbii dubbataniin uummata keessatti argamne haamileef kutannoo hawaasni bal'aan godina Arsii Lixaa misoomaa fi nageenya isaa mirkaneeffachuuf qabu arguu keenyatti gammanne jirra jedhan. Nama kudhan nama soddoma nama dhibba tokkoof shantama ta'anitti kan dhuunfne garuu uummanni as jiru miiliyoon kan keenya waanuma xiqqaadha. Humni guddaan kan jiru as. Uummanni kun keenya waan ta'eef isaan cinaa dhaabbannee isaan wajjin taanee biqiltuu kana dhaabne uummanni siin kaka'a. Uummanni karaa tokkoon misooma oomishuudhaan misooma guddisuudhaan karaa biraatiin immoo nageenya isaa eegee biyyattiinis akka dagaagdu. Aananillee akka dagaagu jireenyi uummataallee akka fooyya'u kana gochuudhaaf. Bulchaan godina Arsii Lixaa Obbo Ahmad Haajjii hoggantoonni fi hojjettoonni waajjira muummee ministeeraa godina Arsii Lixaa aanaa Siraarootti argamuun uummata misoomatti dadammaqsuuf rooba keessatti biqiltuu dhaabuun aantummaa uummataaf qaban agarsiisuu isaanii galateeffataniiru. Biqiltuu Giriin Leegaasii jalqabne kana sababa cirama bosonaa hoongeen babal'atee jijjiirama qilleessaa faalla'uurra. Sila yeroo oomishatti argachuu qaban dhabuurraa harka tokkoon biqiltuu dhaabuudhaan qilleessa kana madaalawaa goone aanaan kun rooba gahaa argatee oomishaaf oomishtummaa keessatti gahee akka taphachuudhaaf. Lammaffaa irratti ammoo ijoolleen sababa daftara dhabuutii fi mana barnootaa irraa hafuun qabdu yaada jedhurraa gumaacha gahee keenya haa gumaachinuudha. Kun barataa hunda dhaqqaba jechuu isaaniitii miti. Garuuyyuu akka lammiitti nuti bira haa dhaabbannu yaada jedhurraa ka'eeti. Bulchaan aanaa Siraaroo Obbo Huseen Hammuu biqiltuu ministeeronnii fi hawaasni bal'aan bahee dhaabe kunuunsa barbaachisuuf godhanii galma barbaadamurraan ga'uuf xiiqii faamileen kan hojjetan ta'uu beeksaniiru. Dhaabuun qofti galmaa miti. Galmi isaa kunuunsu waan ta'eef. Kunuunsuufis osoo hin dhaabneen dura mari'anneerra waan ta'eef marii keenyas xumurree haala itti kunuunsinuuf akkaataa itti kunuunsinu mari'annee murteeffannee jirra waan ta'eef akka qabatuuf akka galma ga'u. Gochuudhaaf qophii hundaa xumurree jirra. Hojjettoonni fi hoggantoonni waajjira muummee ministeeraas kaayyoo ashaaraa magariisuu galmaan ga'u anaa gammoojjii Siraarootti argamanii biqiltuu qooda isaanii dhaabuutti kan gammadan ta'uu himan. Qilleensa uumamaa jijjiirame uumuudhaaf biqiltuu kana kunuunsuun itti fufsisuun barbaachisaadha. Wanti baay'ee nama gammachiisuu fi guyyaa har'aa arge kun uummanni haalli itti. Carraa roobni waggaatti al takka roobu kana fayyadamuudhaaf biqiltoota kana baay'inaan dhaabuudhaaf akkasumas dhaabanii deemu qofa osoo hin ta'in kunuunsuudhaaf kutannoon hawaasni kun qabu baay'ee kan jajjabeeffamuu fi gara fuulduraatti illee cimee itti fufuu qaba. Qaamoleen hawaasa aanaa Siraaroos xiyyeeffannoon ministeeronni biyya aanaa isaaniitiif kennan haamilee kanaan dura biqiltuu dhaabanii kunuunsuuf qaban kan dabaleef ta'uu himan. Biqiltuun kun dhaabamu qofa osoo hin taane kunuunsa illee barbaachisa. Eegumsa barbaachisa. Saani akka keessa seenne namni waa balleessu akka keessa seenne iddoo bashannanaa akka ta'u barbaachisa irraa. Hunduraaf uummanni keenya ammoo kanaan caalii itti cimnee akka itti hojjannu jedha. Dabalataanis dhaabbileen federaalaa 16 aanaa Shaallaa fi Siraarootti barattoota harka qalleeyyii 11,000 ta'aniif meeshaalee barnootaa birrii miiliyoona 7 oliin bituun gumaachaniiru.